akkam jir tordoftota kenya prime media raude fano sala kana senittimna annugasaf obodem makam konnen gitasani china wangi walin bilbila mariyatan mr mu metiana fi mr imala obodem makam konnen gitasani china wangi walin bilbila mariyataniru marisani kananis biyonna la makade gersana mu matin imbiye ke sa ethiopia giddo galuf kanne yalan china na kabala lefattu mr chimaniru jechun tajajledu ethiopia tu gabase Ambassador Netherlands Haramu Daman, Ambassador Michael Abton, Talayamu Damasani, Minister Immalat, Director Immota Protocol of Galchaniru. Talayamu Damasani, Minister Immalat, Director Immota Protocol of General Faisali Harkafudataniru. General Faisan, Alawakta Biyatiratis Ambassador Jeff Sekenaniru. Alumakanan, Ojilet Immoni Jarsi Darumsa, Karagamta Afrikana Kaikamu Yalinta Isfama Kajurusimaniru. Amabranis ala waqta wa nanno tigray jirufi kutannon motumman rakinicha hiukuf taasa jiruratti ibsa kennun himamera. Ambassador Michael Afton gamasanin Netherland hariro biyo talamani cimsun Ethiopia walin walitti dhiyenyan hojjechuuf qophii ta'u simaniru. Yeroo ammaa kanas Ethiopian yeroo rakkisa dabarsa akka jirtu himuun rakkoon jirus karaa nagaan akka hiikamuuf abdii qabanis dubbataniru. Odeeffannoon ministeera haaja alaatti waajira dubbii himaa ministeera dhimma alaarraa argame. Nano romiat lenjin itu faya dama lafa magala dama telata majra. Lenjin cuma gala dama galma baga dati lata maga jero tau buyo tasa deti futuras jera mera. Lenjin carati hogan ton nemo tu masar kanjiran koma tu kof di bashan rumah tajru. Bulcin salafa maya dirisun wera lafa ambisun alo taf demer suf koda sania kabahan rumah ton nimaniu. Lenjin carati te antun presiden tv kende situn klaster ambisun magalo to romiat de cal tu sani fi hoganan biro bulcin sat faya dama lafa romiat butar kain bulut targa maniru jachun kan gabase fana broadcasting corporate. University Naromaya horsiisee bultoota godina Harargee Bahaa aanaa cinaaqsaniif qoricha beeyladaa birii 1400 walitti tilmaamuu deeggare. Godina Harargee Bahaa aanota 12 keessatti sababoonni dheeratee fi warra hamaa 73 oliif godinicha keessatti mudateen beeyladoonni 17 ol miidhaan isaan irra gaheera. Aanota beeyladni jalaa miidhame keessaa aanaa cinaaqsanisee tokko yommuu taatu University Naromayaas akka horsiisee bultoota aanaa cinaaqsan mudate erga qorateen booda qoricha birii 1400 walitti tilmaamuu bituun deeggareera. Horsiisee bultoonni aanaa cinaaqsan Yuunivarsiitiin Haroomayaa erga deeggarsa godhuufi jalqabee fayyaan beeyladoota isaanii fooyya'aa jiraachuu mirkaneessaniiru. Bulchaatti aanaa cinaaqsan obbo Taajuddiin Abdul Karim Yuunivarsiitiin Haroomayaa yeroo murteessaa keessatti horsiisee bultoota aanaa isaanii deeggaruu isaatiif galateeffatan. Yuunivarsiitiin Haroomayaatti diiniin kolleejjii wal'aansa beeyladootaa Profeesar Adam Hiikoo sababa qorraa fi bonni dheerateen rakkoo beeyladoota godina Harargee Bahaa irra ga'e salphisuudhaaf aanaa cinaaqsaniif qorichi beeyladaa birii 1400 shallagamu deeggarameera jedhaniiru OBN tu gabaase. Godina Gondar Kaabaa magaalaa Dabaarqitti shakkamtoonni 124 to'annoo jala oolaniiru. Seensaa fi ba'umsa magaalichaatti sagattoo taasifameen shakkamtoonni 124 to'annoo seeraa jala ooluun ibsame. Itti gaafatamaan paartii badhaadhina magaalaa Dabaarqi obbo Geetannaat Tsaggaa akka ibsanitti gareen shoroor keessaa dabalisa baasaa uummata Tigraay lo'ee magaalicha akka hin seenneef hojiin hawaasa kakaasuu hojjetamaa jira jedhaniiru. Yeroo ammaa kanas dargaggoonni 2,700 adda baafamanii leenjiin loltummaa laatamuu ibsuun dargaggoonni nageenya magaalicha akka eegan seensaa fi ganda keessatti sagattuu akka taasisaniif hoogganichi hubachiisaniiru jechuun tajaajila oduu Itoophiyaatu gabaase. Oduu biyya alaatiin waajjirri paartii Afrikaa Kibbaa bulchu ANC guutummaa biyyattiitti cufame. Waajjiraaleen paartichaa kan cufamaniifis hojjettoonni paartii ANC qoqqobbii waajjira hin seennu waan ka'aniif. Kunis kaffaltiin mindaa hojjettootaaf taasifamu irra deddeebiin waan harkifatuufi jedhameera. Paartichi ibsa guyyaa kaleessaa baaseen hojjettoonni waajjira paartichaa guyyaa har'aa akka mana hojii hin seenne odeeffannoon nagaheera jedheera. Akka ANC jedhetti guyyaa har'aa guutummaatti waajjiraaleen paartichaa cufamuun hojjettoonni hiriira balaaleffannaa kaffaltiin mindaa hojjettootaa turuu irratti ni hirmaatu jechuun BBC'n gabaaseera. ANC ji'a kana rakkoo maallaqaaf saaxilamaa jiraachuun simameera. Paartichatti kaffaltiin mindaa hojjettootaa ji'oota adoolessaa fi agayyaa turuu isaatiin mormiin hojjettootaa bakka hundumaatti ka'eera. Jaappaan sababii faalamaatiin talaallii COVID-19 gosa Moderna doozii miiliyoona 1.63 ta'u faayidaarra kan oollee himte. Ministeerri fayyaa biyyatti wantoonni hin beekamne talaallichatti makamaniiru jechuun talaallicha fayyadamuu akka dhaabe himeera. Ministeerichi talaallii doozii miiliyoona 1.63 keessaa 1,500 fi 1,600 kan ta'u faalamuu ibseera. Kubbaaniyaan Jaappaan keessatti talaallii Moderna kana raabsuu fi gurguru Teekdaa Faarmaasiyootikaal jedhamu
talali marsa sadin kenna mufture hunduma yuda bena ergodun falamu dagame shakkin namon talali charati qaban akkan dabale rajachun BBC tu gabasem odudumatin balalo lalita Venezuela tikakaben lubun namo tarigdama darbe balan kunis roba cima roben lagen gutu fi sigin lafa mudachun kanuma meda partin biyatti bulchajiru socialist partin hammina mota bala kanan duani dabala jirachufi burale misoma midaman debisuf motumano jechajirachuni mamera bala kanan namonni 17 bachibuten sani kanama miyotaw mannen 1200 barbadani namota midan raga hedegerufi kanen dababan barbadun cime kanitufetaw motumman biyatti beksera midaga kabeti kesufi sojettoni ro bala tasa hermanna cibata isajirachuni mamera jechun BBC tu gabase Ordoftota Kenya Prime Media Raude Fannon Sala kana kunnen Opilen Prime Media fanetifufu ugasa fantu horabula